أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, sagantaa teenya leenjisa lubbuu ta'ettu insha Allah bakkatti dhaabne irraa waliin eegalla. Kutaa sadii ilaallee turree, arraan tana kutaa afuraffaa qabannee dhufnee jechuudha insha Allah. Kutaa afuraffaa keessatti wanni nuti ilaallu maali? عناية السلف بتربية النفس. Ummanni salafaa gaggaariin nu dura dabre. Ummanni eegee ergamaa Rabbiiti عليه الصلاة والسلام. Ummanni gaggaariin jechuun, salafaa jechuun sahaabaadha. Sahaabaa booda taabi'iyyoota, taabi'iyyoota booda أتباع التابعين, takkaa'u warra taabi'iyyoota jala deemee jaaniin. Ummata kanaan ummata gaggaarii salafaa jaaniin. Salafa jechuun warra dabre jechuudha. Isaan kun hangam takka leenjisa lubbuu tanaaf bakka kannaa turanii waan jedhu waliin laalla. Kutaalee amma duraa keessatti Rabbiin سبحانه وتعالى leenjisa lubbuutiif hangam akka bakka kannee fi nabiyyoonni Rabbiitillee hangam takka leenjisa lubbuutiif bakka kannaa akka turan, akkasuma ergamaan keenya عليه الصلاة والسلام leenjisa lubbuutiif bakka guddaa akka kannaa ture waliin laallee turre. Arra ammoo wanni ilaallu maali? Uummanni gaggaariin kunoo leenjisa lubbuutiif hangam takka bakka kannaa turanii waan jiru waliin laallaa jechuudha, obboleeyyan Islaamaa, insha Allah. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Uummanni salafaa gaggaariin warreen nu dura dabran leenjisa lubbuutiif bakka guddaa qabaachaa turan. Karaalee adda addaatiin leenjisa lubbuutiif bakka kannaa turan. Karaalee san keessaa tokko maali? في دروسهم. Barnoota isaanii keessatti, darsii isaanii keessatti uummanni salafaa leenjisa lubbuutiif bakka guddaa kannaa turan. Barataan tokko barsiisaa irraa hoggaa baratu, barsiisaan tokko barataa hoggaa barsiisu, ustaazaa fi ulamaan barattoota isaanii leenjisuu irratti hedduu dalagaa turan. Ammallee barattoonnilleen barsiisaa isaanii, sheeka isaaniitirraa leenjii fudhachuu irratti hedduu dalagaa turan. يقول أحدهم: كنا نأتي مسروقا فنتعلم من هديه وسمته ودله. Isaan keessaa tokko maal je'e? Masruuq bira dhufnee jee. Masruuq jechuun sheeka guddaadha. Masruuq bira dhufnee irraa barachaa turre jee. Maal irraa barachaa turre? Kitaaba isaa qofa osoo hin tahin, amala isaa irraa barachaa turre, akhlaaqa isaa irraa barachaa turre, akka inni itti nama keessummeessu, akka inni itti nama wajji haasa'u, akka inni itti nama kabaju, akka inni itti ibaadaa Rabbiitiif ka'u, akka inni itti badii irraa fagaatu kana irraa barachaa turre jaa. Ilmii qofa barachaan turre jechuu warri dabre. Ilmii qofaa miti wanni ulamaa bira dhaqaniif. Ulamaa bira hoggaa dhaqan amala ulamaa irraa baratan, akhlaaqa ulamaa irraa baratan, haala isaanii irraa baratan. Ilmii wanni barbaachisteef tana. Kitaaba qofa affazuu, hadiisa qofa affazuu, riwaayaa qofa affazuu osoo hin tahin, ilmiin amala ulamaa san qabdu, amala bareedaa isaan qaban san irraa barachuu if keessatti hammataa jechuudha, obboleeyyan Islaamaa. Imaamu Ibnu Siiriin maal ja'a? كانوا يتعلمون الهدي كما يتعلمون العلم. Akkuma ilmii kitaaba fudhatanii baratanitti, amalallee, amala ulamaatillee, karaa sirriitillee, aadaaba naamusallee akkasuma barachaa turanii jee ummanni gaggaariin nu dura dabre. Ummanni salafaa leenjisa lubbuutiif bakka guddaa kannaa turan. Sheekninii fi ustaazni barataa isaa leenjisuu irratti, amala isaa jijjiiruu irratti, ibaadaadhaan isa qaruu irratti, nama naamusa qabu, nama fakkeenya namaa ta'u, nama jaalatamaa, nama bareedaa tokko godhuu irratti hedduu dalagaa turan. Akkasuma barattoonnilleen ulamaa isaaniitirraa, ustaaza isaaniitirraa amala kana fudhatanii amala gaarii kana jijjiirama fiduu irratti hedduu dalagaa turan. Kana ammoo eessaa baratan? Ergamaa Rabbii jalaa baratan عليه الصلاة والسلام. Ergamaa Rabbii taa'umsi isaa kana ture. Taa'umsi sahaabotaa kana ture. Taa'umsa keessa waa baratan. Taa'umsa keessatti amala fokkotaa irraa hambisan. Taa'umsa keessatti amala gaarii horatan. Taa'umsa akkanaa ture. Hanzalaan maal ja'a? Hanzalaan, Rabbi isarraa haa jaalatu, sahaabaa ergamaa Rabbiiti عليه الصلاة والسلام. Guyyaa tokko osoo karaa deemu jiru Abii Bakri Siddiiq wajji walitti dhufe. Hoggaa kana maal jeen Abii Bakri Siddiiq khaliifaa Islaamaatiin? رضي الله عنهما وأرضاهما. Isaan lamaan irraa Rabbi haa jaalatu, Hanzalaa fi Abii Bakriis. نافق حنظلة، نافق حنظلة. Hanzalaan munaafiqaawe, يا أمير المؤمنين. Hanzalaan munaafiqaawe, Hanzalaan munaafiqaawe, yaa Abii Bakri Siddiiq jeen. Hoggaa kana Abii Bakri Siddiiq rifatee, maal taate Hanzalaa jennaan, كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرنا بالجنة والنار وكأنها رأي عين. Ergamaa Rabbii bira hoggaa jirru san jeen عليه الصلاة والسلام, hoggaa nu gorsu, jannataa fi ibidda hoggaa nu yaadachiisu, akka nama akkanatti ijaan arkuutii jeen. Qalbiin teenya ibiddarraa sodaattee, jannata Rabbiitiif hawwitee, qalbiin teenya Rabbitti achi deebite akka nama ijaan arkuu jeen. Hoggaa isa biraa gallee عافسنا الأزواج. Wal awlaada waddaycaat. Hoggaachi garagalle jaartii fi ilmaanii fi duniyaa jala kunne qalbiin teenya irraanfattee munaafiqaa'uu tanaafiin ifirraa sodaadhee jeen. Rasuula bira gizee teenyu san, alayhi salaatu wassalaam, qalbiin teenya guutuun Rabbi bira jirtii jeen. Maal irraa fudhatta kanarraa duba, obboleessa islaamaa, obboleettii islaamaa? Taa'umsi ergamaa Rabbii, alayhi salaatu wassalaam, taa'umsa ruuhii qabu ture. Taa'umsa keessatti namni if yaadatu ture. Taa'umsa hoggaa isa bira dhaqan wahyii irra maaltu bu'e, maaltu haraami, maaltu halaalii bichaa laaluu osoo hin taane, amala keenyarraa maaltu jijjiiramuu qaba, maal akkam ta'uu qabnaa waan jiru irraa fudhatanii qalbiin isaanii Rabbii wajji walitti hidhaa turte jechuudha. Ummanni salafaalleen ergamaa Rabbii kanarraa fudhate, alayhi salaatu wassalaam, taa'umsa isaanii ka keessa jijjiirama fidan godhuu kana duba. Tokkoffaan darsii isaanii keessatti jenne, hattaa taa'umsa ta'an keessatti illee amala ulamaa saniif fudhatan. Aadaaba san hoggaa ta'an ni laalan: akkamin nama keessummeessaa, akkamin nama wajji haasawaa, maaliif bakka kannaa, maalirraa fagaataa, haasawaa isaa keessa maaltu hedduudhaa laalanii irraa baratanii jechuudha. Lammaffaan maali? Fi mu'allafaatiin yeroo kitaaba maxxansanillee leenjisa lubbuu kanaaf bakka guddaa kannaa turan. Imaamul Aajuurii, Imaamul Ghazaalii, sheekottiin gurguddoon hedduu dhagaa kaniin amma asirra niin kaasaa yoo jedhe yeroo nuun geenye, kitaaba mu'allafa mu'allafaata hedduudha kaayan: akhlaaqu hamalatil Qur'aan, akhlaaqu ahlil Qur'aan, akhlaaqul ulamaa, akhlaaqul muta'allimi wal ulamaa. Ammallee duba kitaaba fi fadli aadaabil ilmi wa muta'allimihi. Ammallee hoggaa ilmii baratanillee hedduu bakka tanaaf kannaa turan. Aalima tokko bira dhaquu hogguu feene jaan, ummanni salafaa san aalima tokko bira dhaquu hogguu fedhan, nazaruu nazarnaa ilaa salaatihi, salaata isaan laallaa jee. Nama san, aalimni san, sheekni san, salaanni isaa akkamii? Salaata akkuma fedhe godhaa, yeroo fedhe salaata moo eegee salaata, salaata isaa kana tolchee salaataa kana laallaa jaan. Li'annahu yoo salaata kana tolchee salaate amala bareedaa san irraa dhaalanii jechuudha. Namni yoo ilmi isaa tana ifiifuu ittiin dalagin, yoo jijjiirama irratti hin fidin, amala fokkotaa fi hirrina isaa san hunda irraa fudhataa jechuudha. Namni waa baratu nama isa barsiisurraa akkasi fudhata. Xiyyeeffan akkanatti hubatan isaan. Kanaaf duuba obboleeyyan, namni ilmiin ilmii jechuun bakka itti adabaa fi naamusaa fi amala gaariis itti baratan malee, bakka itti kitaaba matnii riwaayaa qofa haffazanii, hadiisa qofa haffazanii fudhatanii deemanii amalli ammoo akka fedhe ta'uu miti duuba obboleeyyan. Rabbi tanarraa najaa nu haa baasu duuba. Bakka itti amalli akka fedhe ta'uu miti. Namni tokko hadiisa haffazee, ilmii haffazee, riwaayaa hedduu qomaa qabaatee, yoo amalli isaa fokkotaa ta'e, yoo nama wajji walii galuu hin dandeenye, yoo kara jireenya nama wajji jiraatu keessatti hirrinni guddaan kan irra mul'atu ta'e, yoo jechi isaa jecha jabaa ta'e, adaba islaamaa kan qabne yoo ta'e, wallaahi ni fokkota duba. Maal jaan ummanni salafaa? Naxnu ilaa kathiirin min al-adabi ahwaja minnaa, naxnu ilaa kathiirin min al-adabi ahwaja minnaa ilaa kathiirin min al-ilmi. Nuti adaba hedduutti haajamnaa ilmii hedduu wali qabuurra, hadiisa hedduu haffazuurra, hadiisa hedduu qabaachuurra, naamusa hedduu qabaachuu, naamusa guddaa qabaachuutti irra haajamnaa jaan. Li'annahu namni naamusa qabu jechi isaatillee ni fudhatama. Namni naamusa qabu namni haala gaariidhaan itti hidhata. Namni naamusa qabu namnillee fakkeenya isa godhata. Namni ammoo ilmii qabaate yoo naamusa hin qabaanne, yoo adaba hin qabaanne, leenjisni lubbuu yoo keessa hin jiraanne, ilmii barate tana yoo hojii jijjiiraan deemne, faayidaa takka hin qabu jechuudha. Kanaaf obboleeyyan, ummanni salafaa leenjisa lubbuutiif bakka guddaa kana qabaachaa turanii jechuudha. Kutaalee amma boodaa keessatti waa hedduu ilaalaa deemna. Zamana ammaa keessatti lubbuu teenya maalirra leenjisuu qabnaa? Maaltu nu fayyadaa? Jireenya keenya kallattiilee adda addaatiin leenjisa bakki nuti itti godhuu qabnu maal faadhaa waan jiru waliin ilaalaa deemna. Kutaatti aanuun hanga wal agarrutti nagayaan naaf jiraadhaa. Yoon haqa qunname Rabbi irraayi, yoon dogongore ammoo lubbuu tiyyaaf sheexaana irraahi. Haadhaa wabillaahi tawfiiq wa akhiru da'watii an alhamdulillah. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.